Mucattii eessa dhaquufi daa'itii ilaallataarta. Mana barumsaati hin deemtu. Du'eetti tiyya dhabaan deemtu. Kalee ija tiyya gurraattii tanaas ilaalee si argeemi ka bishaaniif karaa san dhufu. Yeroo ati mutaan diddeebitee ruuccaati fiittu. Aftamaarin nu ajaje ispoortii ispoortiin qullaa fiigaa jedhu nuttaa hafu. Waa astamaarii isi ajaje hunda aftamaarii waa isi ajaje hunda dalaguu heddanii. Haadha abbaa kennan nu duuba jiraan beettanii. Moshlaaqitti ol deebi'i amma. Ol deebi'i. Ilaanuu ko'oo baay'een natti jira. Ila harree san fuudhii mukashee godhi. Fe'umaa kenna haarawallee warra abbaa ol tuqii dhaqii irraa fuudhi. Raroo hundaa gayyaasi. Qoraan deemna. Qoraan deemna. Anuuyyuu humna qabu na qarqaarta. Waan gabbaatee aalama keessatti mutaanditti deebitee mutaandii xiqqoo deebitee ati fiidduuf rabbi naanaa didu. Har'a booda gabbaatee mutaandii fiiguu miti ila ija kan kee barbareetti naqee boolla qayyaatti gosi cuqqaalee yoo hojii keessa gubatte ol jettee nama ilaaltu. Ol jettee ilma dhiiraa akkanatti ilaaltu. Baalagitti. Maali wanti akkana guddisa badde jedhanii bor haa namni qubaan na mul'isuufi haa namni na arrabsuufi. Safuu. Safuu waan arse keessa hin jirre har'a haarawa nutti gaffidanii barsiisota nu ajaje jedhanii yoo barsiisonni isin ajajje mutaan diddeebitanii qullaa fiiddanii banii aadam keessa barumsi sun natti hafuu. Aftamaariin sun haa jijjiiramu. Ka amma qullaa si ari'u sun haa jijjiiramu. Hin dhattu mana barnoota. Haadha tiyyatu hajaa qaba. Haadha tiyya gabayaa deeme. Kanaaf oole jettaan gaafa dhatte. Ol deebi amma. Qoshaasha. Qullaa mutaandii ija teenna tanaan arginee mee kaleessa. Waan guddisa badee kan itti nyaadhaa.